taatanii waan jettanii fuuruu tiyya akkana turbadhee fuudhee isin kennan beektanii mi'aadha maal na tafa taattan. Maaf obsa na fisachiifta? An karaa obsa fixadheeraan. Amma booda wanti walitti duuba walii deebinullee hin jiru. Ergame naan jettan maqaa guutuu isin kenne. Akkaawuntii isin kenne. Meet birri ergame riisiitii maaf naan ergine ree? Maali garuu fuuruu tiyya maaf akkana qaaqa'an? Harkuma ofii kenneen ciniine harkuma isinii kenneen na ciniintan malee waan biraatii miti. Garuu jedheen alhamdulillah obboleeyyaan taatanii warra dhaabbattanii waan feetan illee na gootan ani jedheen rabbiin hin qaba tuun fuuruun tiyya jedheen. An risiitiin alhamdulillah riisiitiin sun na bira jiraachuun na fayyade adda. Ana birri san illee dhabe risiitii kana waan qabuuf alhamdulillah. Diraama Dubaay 6200 isinitti ergu risiitiin qaba. Isin bira illee yoo jiraate kaayaa risiitii sana. Kun illee birri isin irra seeneen hin jira. Ani amma booda seera isin gaafadha malee birriitii wanti isin gaafadhu hin jiru. Garuu ulfaadha. Galatooma. Fuuruun tiyya isin na dhoorgattanii hagana na boochiftanii dhiiga tufee wallahi dadhabee hin jenne kan wallahi duudaa duddu teessan isinii haa kaa'u. Walla yoo horom dhugaan fuuruu tiyya fuuruma tiyya isinii kennee fuuruu tiyya hagana na boochiftanii fuuruu tiyya hagana booyee yoo isinii kadhataa jiraadhe wallahi duudaa dudduu qabdeen duudaa dudduu teessan isinii haa kaa'u rabbiin. Awwaan biraan jedhu. Ta'an yoo jiraadhe riisiitiin isin gaafadhe haqa tiyya hin fudhadhe. Garuu hoo haga isin na boochiftan haga isin na boochiftanii imimmaan dhabe kan duudaa dudduu teessan isinii haa kaa'u waan biraatiin hin jedhu. Kan bultee naga bulte maal si waakkadheera muree risiitii kana sottu si waakkadheera muree akka feetee na biraa qabaatti si waakkadheera muree nama kana walii baattu si waakkadheera eenyurra si waakkadhe eenyu na himattee si waakkadhe seeran na gaafattu maali maali yoo meeshaa maqaa risiitiin kan duree kana sottu. Yoo si waakkadhe kasi risiitii na sottu akkina ni gidee si waakkadheera. Maal siin jedhe Rahiima seen bari. Ay woman woman si godhee woman si balleessee birrii ta'e dhugaa na biraa qabdu. Yoom yoom birrii mattee si waakkadhe amma ka risiitii na sottee seeraan na sottu. Yooma siin galchu jedhee seeraan na sottu amma. Yooma siin galchu jedhee seeraan na sottu amma. Wanti an balleessee seeraan na sottu mee maali? Ni hateera moo maali? Naa liqeessite sii galcha jedhe dhugaa qabda jedhe. Wantummaa an balleessee seeraan na himattu mee maali? Giiftii koo. Haa mube. Uummatatu murteessa kana. Uummata sii murteessa. Hordoftoota koo dhiifamaa hojjennu nama zollomuun jaalladhu. Maallaqa kana walii liqeessitaniidha. Maallaqa narraa liqeeffatee ka'e amma akkas naan jedhaa ture amma immoo kenneera homaa narraa hin qabduu naan jedhe amma. Eenyu kennite akka gootu? Abbaa manaa kan keetii kennee jedha. Abbaan manaa kee block na godheera. Ani waa sababa abbaan manaa kee block na godheef illee keessaan si erga mube WhatsApp ammuma taan sagalee sii kaa WhatsApp si erga. Waa jaarsaaf jaartittiin galuu galees hin beeku. Lammaffaa immoo Ka isaati miti. Maallaqni liqiin hin gaafatamu mana kanatti. Liqii jechuudha. Gaafa wal jaallattan yaani gaafa wal kabajjan gaafa wal liqeessitan kabajaan nama wal jaallatuuf wal amanutu walii liqeessa. Amaanaadha. Liqiidha. Liqii immoo ilmi namaa rakkata hin liqeeffata. Hin argata hin kafala. Seera mana kanaati. Seera uummanni naatu mira kun. Seera uummataa wajjin tumneedha. Liqii taanaani ani koo zaalima warra hawaalaa warra amaanaa warra akkas akkasii malee liqiin ilmi namaa rakkata hin liqeeffata. Hin dhaba. Amma na dhoggate kaa mubeebe na dhoggate amma narraan Maal goona qabduu kana sii seeraan kenneera jedhe. gaafadhu yookiin immoo rabbitti kenna dhuga. Hin liqeeffate dhawwate miti baalageedha. Malee koo seeran taane natti baasaa harta bor immoo dhufanii abaluu fan liqeessee na dhawwate jedhanii ijoolleen friend baafatanii friend qallabaa turan karaan natti ba'a. Uummata Akkami gaafate irraa fudhate ammaan kan. Uummata maa jettan karaa firaatiin. Abbaan qabu abbaan qabu. Warri wala Eenyu fakkaate gaafate irraa naa fuudha. Amma namichi kun utuu dhufe maal jedhaa? Yookiin kana fakkaate jedhala. Hin jaalladha naan jettee ofii natti kennitee jedha. Yookiin akkana Lakki taate. obboleessa abbaa manaa kiyyaati be obboleessa abbaa manaa kiyyaati. Maan jaaladhaan? Si immoo deebi'ee amma immoo isa kenneera. Sababni inni akkana godhe mube anaaf isa wali bu'e. Erga nu wali buune inni obboleessaa miti jidduu kana birrii kana qabate. Bilbila isaa qabdaa ati? Maal jedhe? Bilbila isaa qabda? Bilbila isaa kana moo? Hin jira si erga WhatsApp irraan si ergaa hin jira. Ijoollee isaati ati. Arsii Arsii nageellee. Mee ijoolleen Arsii ol galaatii mee dubbadhaa waan kana akkami? Naannoo keessanitti namni liqii namaa fudhatee dhowwate ijoollee Arsii ol naa galaa. Ijoollee Arsii Baalee ol galaatii. Namni liqii nama dhowwate maal godhama? Waan kana sagalee hataanuu fi waliin taane. Kottaa ijoolleen Arsii. Torba torba barreeffadhaa ol galaa. Namoonni illee gaafachiiseera been. Mana kanatti murteessaan uummataa Jechuun- halluu jarri haasa'in jedhanii haasawan mana kanatti beektaa akka bakka biraa miti manni kun ijoollee Arsii ol galaa. Ijoolleen Arsii ol galaa isinumatu murteessa. Hataa nuuf hojjettan Amma waliin na ta'a. kaatee kaa. Ishii giiftii koo qoyi kan sabari kamaa. Arsiin ikkoo akkatti dubbii fixatu qaba. Arsiin akkatti dubbii fixatu qaba. Ijoolluma Arsiittan si kenna. Kottaa ol galaa ijoolleen Arsii. Nadhii Gammadaa. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum. Ayyee baga nagaan dhuftan dhiiraa dubartiin. Mee mee dubbii kana akkamitti ilaaltu? Nagaan. Nagaama. Dubbadhaame. Abbaa gadaati irratti kassasuu dandeessi. Kassastee irraa fudhachuu dandeessi. Nagaan. Nagaama nagaama. Dabaree an dubbadhaa gaa dachaas dubbadhu ati achiin Nadhii Gammadaa mute qabadhaa gaa warri kaan. Nadhii Mee maal jettan mee? Nadhii Gammadaa jirtaa? Jira jira mube. Dubbadhu mee akkam godhama dubbiin kun? Mube dubbiin kun liqiidha. Liqiin kun immoo nama mute qabadhaa inni ijoolleedha. Maaniyyee mute qabadhaa kan dabaree an dubbadhaa. Ayyee. Abbaa warraa qabdi. Obboleessi kun abbaa warraa isiiti tokkoffaa. Gurbaan isii mallaqa irraa fuudhe. Karaa abbaa warraa isii saniin illee maaliif akka block godhe, akkamitti akka dubbiin kun achi gahe inni illee sirreessuu danda'a. Isatti illee kennuu danda'a. Isatti kennee naan jedhee jette amma sagalee yoo dhage yoo dubbattu isin. Mallaqa abbaa warraa keetitti kennee naan jedha yoo gaafadhu jetti. Isiinis abbaa qabdi, haadha qabdi, obboleeyyan qabdi, fira qabdi, gara akkasiitiin laallameetuma gaafachuudha malee kuni gara naani liqiidha, amaanaadha waan bira kaatame. Akka durii hawaalaa san yoo taate hawaalaa mungkin gaafattee fuudhuu turte. Kuni waan ta'u natti hin fakkaatu, gara sumaan osoo sirreeffattee natti tola. Ayyee. Mariyaa maal jettaa too? Naanniyyee. Naanniyyee yoo jiraatte dubbadhu. Wayyee mubee. Ayyee maal jetta akka dubartii? Mubee jechuun kun dubbii walitti illee namaanillee waliin nama buusa. Garuu osoo hawaalaa ta'ee hawaalaa gara hawaalaatiin irraa fudhate sirriidha gaafachuun. Kan ammoo ofii olii liqeessanii egaa nama olii ta'ee ol liqeessee jedhe keessumaan aanaa fi aalii isaatitti himattee nama warraatitti himattee yoo irraa fudhatame malee kun ani miidiyaa irratti wanni akkanaa garuu natti ulfaata wallahi. Ganni jirta. Ijoollee Arsii qofti torba torba barreeffadhaa ol galaatii. Dubbii kana ofitti fuutanii torba torba warri barreeffatan ijoollee Arsii ta'uu qabdu. Ijoolleen Arsii ol galaatii murteessaa sunis obboleettii keessanii sunillee maaliif asirratti kenne kan biraa hoo namatti kennitu keenya kana maa nutti kennite jechuu keessantu mala. Yoo itti cabsii jettanii suuraa isaa gad deebisee namatti cabsa lafa xiriin eegu. Lakkii akkanaa miti, akka Arsiitti nu akkas qabnaa. Seera danu jira, kanaafan mirga sinii kenne jechuudha. Mubee itti cabsinaan bar hin danda'amu. Nama meeqatu obboleessaa mallaqa kennee mallaqa dhoorgachuu jira. Kam dhaqqabdaree? Hin jiru bar, kun hin ta'u. Okay. Atoo Ahmad meeme baga nagaan dhufte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mube akkam? Nagaa, alhamdulillah. Mube ani kanarratti wanni hin jedhu. Ijoollee Arsiitti ati? Laa, ani Arsii miti, ani Harargeedha. Dhiisi, ijoollee Arsiittan kenne dubbicha. Maaliif beektaa? Yoo Jarri lakkiin Laa. Asuma irratti gaafannee si waliin. Anis waan takka Yoo jarri as irratti si waliin maa maa nama buute. Wal amansiifnee wal buufne. Isin galee wal amansiifnee waliin haasofnee waliin taanee fuunaayyuu ba'uu qaba suuraan isaa, iccitiin isaa, sagaleen isaa yoo jettani waliin taanee irraa fuudha. Yoo immoo lakkee ta'a, maaliif beektu, maaliif ani itti sin galcheen beektu, amma maallaqa liqii ittiin galu. Dhuguma sitti himu, maallaqa liqii gaafa walii liqeessu namni rakkateetii adaraanaa liqeessi jedhee fudhata. Kafaluu qaba akkan kafalaaru kanatti. Ani koo taa'een tu abbaan meeqa afaan natti aragatu, otoo abbaan meeqa ol galee birrii 50,000 sii kenne, sii liqeesseen jira, yoo rabbi jedhe guyyaa lamaan booda sii galcha, akkaawuntii ergi jedhee uummanni narkaa mulluj jedhee achi buteen saraba. Nama 20 meeqa keessaa nama sadii qofatu naa liqeesse. Liqii namaa kafaluudhaaf an asirra taa'ee jechuudha. Salphina. Naa kennaa jedhe hatame jechuudha, saamame. Namni rakkata liqeeffata, mootummaan nu liqeeffata. Garuu seera mana kootii keessatti liqiin hin fuudhamu. Garuu intalli kun boossee nama rarte, yoo waliin taanee fuunaaf rakkoon qabu jettani waliin taanee gaafa nama liqichuma kana. Garuu liqii dhuftanii natti himatinaa, kana booddee an liqii keetti hin galu jechuudha walumaa galatti. Hayyee mootii, dubbadhu. Akkam jirtan, nagaadha? Mubee, fayyaa keeti? Nagaa, alhamdulillah. Yaa liqaas haa ta'u, bifa hawaalaatiin fudhatamee yoo dhoorgatame hanni hannuma. Garuu bakka kanatti wanni xiqqoo wal dhayaa ta'e, mallaqa kan liqeessee obboleessa abbaa manaa kiyyaatii fi abbaa manaa kiyyaatiin ammoo wal dhabnee jirraa waan jedhu kanatu xiqqoo wal dhoosisa. Abbaa manaa isiitiin sababni isiin irra wal dhabde maa inni obboleessi abbaa manaa hoo sababni mallaqa itti dhoorgate maal inni wanta jedhu ati qoradhuuti, yoo dhimmichi kun dhimma sanii waliin qabanne ta'e ol baastee salphistee bifa mallaqni isiin ittiin argamu godhuufi rakkoo hin qabu. Garuu mallaqni isiin duraan gaafa abbaa manaa isii wajjin jirtu walitti dalagatan sun, walitti dalagannee mallaqni kun ka walii kennaati jedhee abbaan manaa dhoorgachuu mala ta'a. Sababiin jarri irratti wal dhaban maa inni waan jedhu sana ati keessaan qorattee feetu asirratti qorattee bakka feetetti qoratte. Thank you. Yeroo nagaa jiran kafalaa ta'uu mala. Yoo Isinis immoo dubbii ati salphisuudha. Jara salphisuudhaafis salphisuun mala. Dhugaa dubbanna. Hayyee. Bakka kana wanni wanni godhamu malee akkanumatti yookaan abbaa manaati yookaan mootuu waan liqaa ta'een hin dubbannu yoo jenne, akkuma mallaqa keessa warroonni Kaanaadaa sirraa fuudhanii sanumaan wal qabata, akkasitti madaalchisi. Maaliif nama tokko amantee itti kennitee si dhoorgate, hanni hannuma gara hundattu. Akkasitti dubbii keessatti qoradhuuti, yoo mucayyoon haqa qabaatte hayni isii akka bahu gochuudha, yoo ammoo mallaqni walitti dalagamanii dalagatanii kama abbaa manaatiin walitti qaban ta'e, jarrummaan lamaan wal haa gaafatan. Abbaa qabdii, maatii qabdii, firoota qabdii, warroota nikaa jara walitti hidhe qabdii, jaratti mattee jararraan argachuu dandeetti. Kanuma, galatooma. Asiboo namni hayyuun dubbii bitaa. Obboleettii koo, abbaan manaa keetii ammas taanaan dhiyaannaan obboleessan salphisu. Fuudheera, ati jaartii kooti, yoon fuunes fuudheera yoo jedhe dubbiin dhumatteetti, beekta miti. Mubee, fuudha homaa hin goone kan agarre hambee. Dhaggeeffadhu, waan sitti hima. Mubee akka Na dhaga'i ka adaraa Ishi, mube, rabbi ishi. gurra dubbisin. Adaraa na dhaggeeffadhu. Haadha manaan qabaa nan balaa kun. Haadha manaan qabaa, waan an argadhus waan argattus bakka tokko kaanna kanaaf. Yoo fuutee obboleessa kooti duuba kiyya liqeessitu. Galee duuba kiyya maallaqicha liqeessitu. Anumatti himtee liqeessitu. Yeroo obboleessa kooti liqeessitu kana, yoo anaa fi haati manaa kootii addaan baane, haati manaa kootii hidhattee miidiyaa irratti obboleessa kootii himattuuf hin jiru. An fuudhe akkasii himanne waanan jedha, dhageessanii, fuudheera an jedha. Fuudheera yoo jedhe, maallaqicha fuudheera, amma fakkeenyaaf haadha manaa kooti yoo taate, ati obboleessa kooti maallaqa liqeessee yoo jiraatte, asirra dhufee tarii jara keenya maallaqicha fuudheeraan obboleessa korkaa fuudheera. Haadha manaa koo turte, addaan baanee jennaan dhuftee na himatte malee, maallaqicha fuudheera yoo jedhe dubbiin kee baddeetti. Kanaaf yoo danda'ame jaarsa keetii araaramii, kana booda dubbitti xaxaa qabdi laa haadha koo. An dubbii xaxaatti galuu hin barbaadu. Lakki mubee, akkasii miti. Mubee, ilame amma waan tokko asii wal murteessuudha, sababa aniif inni wali buuneef na dhorgate be. Kenneera jedhe, inni illee fuudheera jedhe malee hin kennamne birriin. Aniif inni sababni waliin buuneen si erga kun haasaaf nama si erguu Inni danda'a. fuudheera Osoo siin jedhe nagaa miti. jirru Inni fuudheera siin jedhe miti maallaqicha. Hin fuudhe, sababa waliin buuneef, sababa waliin buuneef san si ergan masarajjaa guutuu qaban. Bakka isaanii birri akka hin kennamne achi dhorgan. Inni fuudheera siin jedheera miti abbaan manaa keetii maa waan bor barbaanneef hin dhumu. Birrii maa fuudhe naan jedhe kaan fuudhuu isaa waan inni godhe mubee manni jammaramee waggaa tokko ga'eera. Birrii shanii wanti inni wallahi lafee abbaa kiyya naa nyaachisu Jaartii qabdi keenya. keessatti. Jaartii kiyya. Amma tuutaa. Aboo ijoollee arsii kana haasaa jiraan obboon. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi. Wallahi qalbii abbaa kiyyaatiin naa Jaartii kiyya Oromoo jedhe. Qoy obboleessi kiyya qoy qoy na dhaga'i na dhaga'i. Oromoo kun jaartii anatti deebisee deema abbo. Hello, Kun assalamu jaartii alaikum kiyya warahmatullahi wabarakatuh. kun obboleessa kiyya.